Umraan dalagaalee afur gurguddoo if keessaa qaba. Uffanni dhiiraa ka ihraamaa uffatan hodhamin lama if keessaa qaba. Ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam miiqaata shan yoonii fi hammeenya karaatiin haa tahu, dhukkubaan haa tahu, waan adda addaatiin Makkan gahuu wahiin na mudataa sodaa qabaate jecha kana itti aansuu dandaha. Namni tokko erga ihraama hidhatee booda haga hiikkatutti wanni armaan gadii kun isarratti dhoorkaa. Raka'aa durarratti Faatihatti aansee Suuratul Kaafiruun, Qul yaa ayyuhal kaafiruun, qara'uun, akkasuma ammas raka'aa lammaffaa irratti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan qaalii addunyaa irra jirtan, nagayni Rabbii isin irratti haa jiraatu. Bakka kabajamtuu tanarraa, baatii kabajamtu tana keessatti, hadiisa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam tokko isin yaadachiisa. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Imaam Bukhaarii fi Imaam Muslim gabaasan keessa maal jedhan? Umratun fi Ramadaan. Umraan Ramadaana keessa godhamtu ta'dilu hajja. Galannisii, sawaabni isii hajjitti qixxaawaa, galata hajjii namni godhe arkatutti qixxaawaa jedhan. Riwaayaa biroo keessatti ta'dilu hajjatan ma'i, bal inumaatu hajjii ana wajjiin, ergamaa Rabbiitii wajjiin godhamtetti qixxaawaa jedhan galanni umraa Ramadaana keessaa. Kanaaf hiree tana namuutu itti fayyadamnee haga dandeenyu tattaaffannee Ramadaana keessa umraa godhuudhaaf, sawaaba kana argachuudhaaf tattaafannuun dhaamsa kiyya. Nama umraa Ramadaana keessa godhuu barbaadu hundaahu Rabbiin akka mijjeessuuf asumaan du'aa'ii tiyya. Inshaallah Rabbiin nu hunda nu haa qunnamu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Raka'aa durarratti Faatihatti aansee Suuratul Kaafiruun, Qul yaa ayyuhal kaafiruun, qara'uun, akkasuma ammas raka'aa lammaffaa irratti Faatihatti aansee Suuratul Ikhlaas, Qul huwallaahu ahad, qara'uun sunnaarraahi. Yoo suuraa biroo itti aansee qara'es ni dandaha. Yoonifi Faatihaa qofa qara'ee rukuu'a bu'es ni taha. Eeganaa dalagaa itti aantuuf kara sa'yii achi deema. Osoo nifi karaa sa'yii deemu jiruu bishaan zamzam karatti dhuguun sunnaarraahi. Sa'yii jechuunis karaa Safaa fi Marwaa jidduu jiru hoggu torba deemuudha. Sa'yii ka dura irraa eegalan Safaa waan taheef akkuma ergamaan Rabbii jechaa ture, Nabda'u bimaa bada'a Allaahu bihi jechaa aayata kana yoo haffazee jiraates, Inna Assafaa wal-marwata min sha'aa'irillaah qara'aa Safaa irratti ol bahuun sunnaarraahi. Aayatas tahee jecha kana marsaa jalqabaa malee ka biroo irratti hin ja'u. Hoggaanifi Safaa gahe, Safa irratti ol bahee yoo dandahe haga Ka'baa arku takka ol hiiqee fuula isaa Ka'bat deebi'ee Rabbi galatoomfachaa, Rabbi guddisaa harka isaa lameen ol qaba. Laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Laa ilaaha illallaahu wahdah, anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaaba wahdah. Du'aa'ii tana irra deddeebi'ee hoggu sadi kadhachuun sunnaadha. Du'aa'ii jidduttis waan barbaade Rabbi kadhata. Eeganaa Safaa irraa bu'ee kara Marwaa achi deema. Osoo kara Marwaa deemu jiruu hoggaanifi mallattoo magariisa bira gahe namni dhiiraa fiigiinsa nama hin dararre fiiga. Hoggaanifi mallattoo magariisa xumure fiiginsa dhaabee deemsa isaa itti fufa. Deeminsa isaa keessatti Rabbi kadhachuu fi zikrii heddummeessa. Hoggaanifi Marwa gahe marsaa takka goolabee jira jechuudha. Marwa irrattis du'aa'ii Safarratti kadhachuu ture san je'ee kara Safaa qaceela. Haaluma Safarraa kara Marwaa itti dhufe saniin Marwarraahillee gama Safaa deebi'a. Safaarraa kara Marwaa deemuun marsaa takkaffaa yeroo tahu, Marwarraa gama Safaa deebi'uunis marsaa lammaffaati. Haala kanaan hoggaanifi marsaa.